Akkaataa karaa sirrii ta'een YouTube irratti viidiyoo itti maxxansan akkasuma haala kamii YouTuberii ta'ama YouTube maallaqa ni kaffalaa ka jedhu namoota baay'eetu na gaafataa ture. Karaa sirrii ta'een karaa qajeelaa ta'een karaa view guddaa isin argamsiisuun karaa sa'aatii sirrii ta'e irraa argachuu dandeessan akkasuma karaa ittiin daftanii monetize taatanii maallaqa YouTube irratti hojjechuu eegaltan karaa sirrii ta'een haala kamii YouTube irratti viidiyoo maxxansuu dandeenya ka jedhu gaaffii namoonni baay'ee yeroo dheeraaf na gaafataa turanii karaa sirrii ta'ee daqiiqaa xiqqoo keessatti isinii qabadhee dhufeen jira viidiyoo isaa guutuu akkuma beekamu YouTube kiyya jala seenuudhaan jalqaba irratti akkaataa viidiyoo YouTube itti maxxansan ka jedhu kana jalqaba irratti argattu viidiyoo kana guutuu isaa daawwachuudhaan daqiiqaa xiqqoo keessatti akkaataa viidiyoo YouTube irratti karaa sirrii ta'een itti maxxansan irraa barachuu dandeessu. Dabalataanis chaanaaliin kiyya jala yoo gara gajjallaatti gadi buutan yookaan Abdul Appetanii sarchii gochuun gara fuuldura deemtan barnoota dhimma YouTubeetii fi akkasuma akkaataa YouTube itti banatanii wal qabate barnoota hedduu jala argachuu dandeessu yeroodhaan itti fayyadama.